إذ قدم مكة يزعم أنه خيرا منا ونحن أهل الحجيج وأهل السنة وأهل السدانة جئن وأهل السقاية، فقال: أنتم خير من، فنزلت: إن شانئك هو الأبتر. Jedheen duuba. Kana malee illee wanni irratti buute maali jennaan, gaafa mucaa ilmi isaanii Amrii ta'u Qaasim Ibraahim namni tokko itti dhufee Rasuula gaddeeru bira dhaabatee dafee gara jara kanaa dhaqe. Qureesha keessaa, Qureeshota keessaa maal jedheen? Hin cinqaminaa, namichi nu cinqaaru, nu rakkisaaru kun ilmi isaa Qaasimis du'ee, Ibraahim illee kunoo du'ee, ilmaan dhiiraan qabu, dubartiin silaan heerumti, qacceen isaatu citte, ofiinuu cadhisaaraa cadhaa jennaaniin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "Inna shaani'aka huwa al-abtar" jedhee deebii kana deebiseef. أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنه نمن كن عاصم وائل جراني السهمي كتئ، وذلك أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج من المسجد، رسول ربي كمسجد أبو ورقيجي، فالتقيا عند باب بني سهم، بلبلا ilmaan Sahmitti walgaye Rasuulaan، وتحدثا وأناس من صناديد قريش جلوس في المسجد. Gugurdoonni Qureeshaa masjida keessa taa'anii inni Rasuula Rabbii waliin haasa'e eenyu? Caas ibn Waa'il kun. فلما دخل العاص بن وائل قالوا، نجرانين: من الذي كنت تتحدث معه؟ إنه لنا سات جراني قافنان. قال: ذلك الأبتر، isa citaa sanii ka warri duubaan cite sanii jedhe. Subhaanallah, isa citaa san ka duubni isaa cite sanii jedheen, isa waliin haasa'utti jiraa jedhe. دعوه، dhiisaa jedheen. فإنه رجل لا عقب له، inniniin kun gurbaa booddeen qabnee jedheen duuba. فإذا هلك انقطع ذكره. وكان في تلك الأيام قد توفى عبد الله ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبد الله مجار رسولا أمري تأتري، وكان شك الراوي وقيل ولده إبراهيم اللي جرانيني، وهو من خديجة الكبرى، من خديجة الكبرى عبد الله جتشورا. إبراهيم أمو مارية القبطية دي بكماله. ففرح أعداء رسول الله صلى الله عليه وسلم، guyyaa ilmoon isaaniitun Amrii taatee aduwwoonni Rasuulaa ni gammadan duuba. Mee wanna akkanaatiin silaa ilmi namaan gammadu waan nama gammachiisaatii miti. Jallattoonni yeroo sanillee jallattoota daangaa hin qabne duuba. Waan akkaan nama naasu kana isaan gammachiisee. ومبغضوه، in gammadan duuba cita cinnana kanaan. وقالوا، jedhan: قد بتر محمد، Muhammad booddeen isaa cittee jedhaniin. وسنقطع ذكره، ammas dubbii isaallee ganaa kunna akka qacceen dubbii isaallee citu. ولم يبقى له آثر في الأولاد، في أولاده، waa qaccee wayii namni ijoollee isaa keessaa amma hin baadi eega kana. وكانوا يعدون ذلك عيبا يلمزونه به، kan akka aybiititti isaan dubbachuuf osoo ta'an Rabbiin duuba aayaa kana buusee, من اتبع، nama Rasuula Rabbii hordofe hunda ilmaan isaanii nu godhee, jaalalli isaanii إلى يوم القيامة nama hedduu maraache. Kun haga ammaa namuu maraataa rokan jaalala Rasuulaatiin عليه الصلاة والسلام. فأنزل الله عز وجل آية: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر jedhee akkasitti buuse. Warra Rasuula Rabbii jibbitan hadhallee qacceen isinaa cittu jennaan citaa jennee achumatti ittiin bira lufnaa. والله أعلم. Warra Rasuula Rabbii jibbe yoomiyyuu rahmatan goonuufi. اتفق العلماء. Alaa anna man sabba Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam kaa'inan man kaana fayuqtal, ni ajjeefama jedhan. Man sabba Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam gaafii malee jaalala Rasuula Rabbiitii qabnu yoomiyyuu hin geessinu. Wallaahi gadoo biraa namaa dhiifna, nama Rasuula Rabbii abaare yoomiyyuu gadoo isaan dhiifnuuf haga inni sirraa'utti malee. Yookaa hoo jazaa isaa jazaa biraati. Yoo akka hadha ganda ambaa dawoo godhatee, tiktookii mana godhatee, feesbuukii mana godhatee Rasuula arrabse kanaan hafu taate, inshaa Allahu guyyaan tokko gad dhufuun isaan hafu jennaan. Walaa qabsaayaa Oromootii, walaa abbaa Oromootii, walaa abbaa fedhe nama Rasuula Rabbii arrabse eenyullee, namni kalimaa laa ilaaha illallahu onnee isaa keessa hin jirtu yoomiyyuu rahmatan goonuuf, hin goonuuf, rahmatan goonuuf jedhaa fi jedhaa barreessaa, rahmatan goonuuf jedhaa barreessaa. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Namni islaama taatee rahmatan goonuuf jetteen barreessin hin duutee, Rabbi rahmata sii haa godhu siin jee du'aa isii kadha. Maal godhare? Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Laa narhamuhu wallaahi abadan. Haadha manaa ufii, haadha manaa isaa bar ballichi ija hin qabne, ka nama isa masakku hin qabne, ka nama ganama waan nyaataa isaa kennu hin qabne, Rasuula Rabbii arrabsitee jennaan garaa isii tanaaf tola fudhatee gaasaa irratti fudhatee itti qajeelchee harka isaa wallaaloo harkatti ofii jalaa fudhatee bara hoo jedhee masaraata. Etaabbaat. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Darsii kitaaba arba'iinaati. Alhadiisu saalis, hadiisni irra jirru hadiisa sadaffaati, arkaanul islaam, arkaana islaamaati. عن ابي هريره رضي الله عنه قال، عن ابي عبد الرحمن ديفما، ابو عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، ابو عبد الرحمن جراني يا مندوب، عبد الله ilma Umarii ilma Khaxaabii radiyallahu anhuma. Ijoollee barattuudhaaf radiyallahu anhuun nama tokko, radiyallahu anhumaan nama lama, lachuu sahaabaa ta'uudha shartiin. Radiyallahu anhum jechuun lamaa ol, sadii, sadii ol. Fard mufradaa fi tasniyaa fi jam'ii jedhaniin. Haaya, sahaabaa jechuun maal jechuu? Sahaabaa jechuun nama Rasuula Rabbii argee itti amaneen sahaabaa jedhan.